ድረ ዲሞክራሲ ደገፈቶተ ኬኛ አያነ ረቻ ድልበተ ደርብ ቢሾፍቱ አራ ሐርሰዲ ረጣያነ ፈተመትር ማቹፍ ኡመታያይ ኬሳ ነሞን ዲባ ወልታን ቀበመኒ ሂደሙ ዱበቱ ከነን አያኒ ቸትር ማተን ኮሚሽን ፖሊሲ ኦሮሚያ ገሩ ሰበባ የካዳዳን ነሞታ ሀገ ኩደሰዲ ቀቤ ሂዱሳ ዱበታ ከነላልጅሴ ነሞን ሄርማቶታ ያኒ ቻለማፊ አባዴም ሰሆጂፍ ዲሞቲ ኮሚኒኬሽኒ ኮሚሽን ፖሊሲ ኦሮሚያ ሶፍሲሴ ጅራ ሄርማታና ያኒ ቻራ ጀልቀምን ነገኛ ኪያፍ ያዶን ቀበጀቹዳን አከመቃንሳኒ ራዲዮ ዳንሂማሙ ኢንፌኔ ኩኖት sirna recha kanarratti motummani dulmo mormi lafsechu vindanda ama sababni sa homa warana durada be warana policy da hanu mata durada abacha jiru ummani uffata ada uffate manaba kun alaba abauti jechu dan ummani tini reva mature tini gurame hidama ture uffata kami dikannamnu uffate ai uffata ada urmo uffanni ada urmo godina godinatti gara garumma qaba han godina shawa addada kan godina wallagga addada kuma godina godinatti kesumattu kan godina borana fi kan godina gujira uffata mani uffanni kun uffata ada urmo miti uffanni kun uffata alaba addabdi summa urmo qabuda sin addabdi summa urmo ti kun yakkada kanaffuchu qabdani jidani namoni raba fami ayyana waggatti altakka kabajamu kana ummata fedhiifi hawwii guddaadhaan eeggachaa ture godinaalee garaa garaarraa ummata dhufe lafa sanatti illee osoo hin dhiyaatin distaansi irratti konkolaachistootaan illee konkolaataa isaa godinaa godinatti qaxxaamuree deemullee deemuu qabdan jedhanii shufeerota doorsisuudhaan konkolaachistootaillee akkasaan hin deemne gochuudhaan ummanni akka lafa sana hin dhaqne gochuudhaan gama mootummaatiin ugurri guddaa ummata kanarratti godhame baay'ee kan nama gaddisiisudha. Eessa eessatti kan namoonni deebifamaa turan? Namoonni hamburratti qabamanii deebi'an jiru. Namoonni ol dhufanii diinciirratti hoolota irratti qabamanii deebi'an jiru. Namoonni gafarsa irratti qabamanii deebi'an jiru. Kun sakatta'insi sirna irreechaatiin wal qabatee guutummaa Oromiyaa irratti godhame sakatta'insa dhamalee kellaa eeguu yookiin immoo rakkoo biyyaa eeguu nageenya uummataa eeguudhaaf kan bobba'een fakkaatu qaamni gaafsana bobba'ee. Namoonni qabamanii hidhaman jettan kun eessa eessatti kan isaan qabaman? Godinaalee garaa garaa irratti karaa irratti kan qabaman jiru. Irra jireessi isaanii garuu eggaa magaalaa duukam seenanii magaalaa duukam magaalaa bishooftuu kana gidduutti namoonni kan qabamani sanuu darbee iddoo irreechaa iddoo horaatii namoonni qabaman jiru dargaggeessi iddoo sanaa dhiichisu dargaggeessi iddoo sanaa dhiichisu yakka godhe miti oromummaa faarfate oromummaa leellise ani ilma oromooti of ta'uu qabna jedhe malee dargaggeessi waan nama godhe hin qabu guyyaan kun immoo beekamaadha. Eessa jiru amma warri qabaman kun? Qabamuu isaanii poolisiin karaa irratti qabu fuudhee konkolaataa irratti darbatee. Fuudhee deemu malee eessatti akka hidhe hin beeknu ammallee kan nuti jennu guyyaa sanas dargaggeessi kan inni jechaa ture hidhamtoonni Oromoo asiin fuuldura qabamanii manneen hidhaa garaa garaa keessatti darbatamaa turan seeraan ala qabamanii oromummaa isaanii qofaan yakka kamuu osoo hin dalageen qabamanii mana hidhaatti darbatamaa turanii hidhamtoonni kun hiikamuudha qabu. Maaliif hidhama Oromoon biyya baasaa irratti lafa irratti dhalate qe'ee irratti dhalate irratti balleessaa tokko malee maaliif namni mana hidhaatti guurama kan jiru namni kan inni wal gaafachaa ture durayyuu mirga uumamaa mirga jiraachuu mirga rabbi nuuf kenne maaf nurraa mulqama maaf nurraa kaafama isa jedhamu kanarraan kaafame durayyuu gaaffii kaafamaa ture ammas immoo suni gaa eessatti akka isaan hidhamanii jiran hin beeknu. Lakkoofsaan meeqa ta'u namoonni amma ammaa eessa buuteen isaanii hin beekamne namoonni hidhaman? Kuni qabatamaadhaan kan ofii keenyaan ijaan agarre hedduudha namoonni 150 olii qabamaniiru. Namoota kana keessa kanatti maqaan beektu jiru? Namoota muraasa akka fakkeenyaatti maqaas ni kaasuu hin danda'a. Fakkeenyaaf nama Gammachiis Girmaa kan jedhamu godina Lixa Shawaa irraa kan qabame Ashannaa fi Angaasaa kan jedhamu godina Lixa Shawaa irraa kan qabame Gaaddisaa Tarreessaa kan jedhamu godina Lixa Shawaa irraa qabame Shimallis Abbiyyuu kan jedhamu godina Horroo Guduruu irraa qabame. Toomaas Amantee kan jedhamu godina Kaabaa irraa qabame Hayyeeraa Abbabaa kan jedhamu godina Lixa Shawaa magaalaa Amboo irraa qabame Gammachuu Habtaamuu kan jedhamu Lixa Wallaggaa irraa qabame Qixxeessaa Alamaayyoo kan jedhamu Baa Wallaggaa Naqamtee irraa qabame Yaaddessaa Nagaroo kan jedhamu Lixa Shawaa Baakkoo irraa qabame Caalaa Tolasaa kan jedhamu Lixa Shawaa Incinneedhaa qabame namoota kana akka fakkeenyaatti maqaa isaaniis ni kaasuun malee namoota hedduudha namoonni qabaman. Dhaggeeffattoota keenyaa kadilbata dabre ayyaanichatti hirmaatee ture nama kabiraasaa soofsiiseen jira.
Akkuma beekamu ayyaanni irreechaa kan ilmaan Oromoo aadaa fi amantii isaa itti ibsatu ta'ee osoo beekamu guyyaa ayyaana irreechaa kanarratti garuu mootummaa aadaa fi amantiin ilmaan Oromoo akka gufatuuf waraana bobbaasuudhaan ilmaan Oromoo naannoo kanatti ayyaaneffachuuf golee Oromiyaa mara keessatti qabaman mana hidhaatti guuraa ture. Gaafa sanbat xiqqaa jechuudha jala bultii ayyaana irreechaa irrattis ilmaan Oromoo naannoo kanatti deeman. Uffanni keessan kun calleen keessan kun diimaa magariisa diimaa qaba. Isin miseensota adda bilisummaa Oromoo deeggartu malee ayyaana irreechaa deemaa hin jirtanii jechuudha mana hidhaatti guuraa turan. Guyyaa dilbataa kanarrattis heerroowwan wayita aadaa isaanii sirbanitti sirboonni kun sirboota qabsooti malee kan ayyaana irreechaa ilaallatu miti jedhanii gama Finfinneetiin jechuudha galma bishooftuu irrattis ammas immooyyuu yeroo sirboonni kun sirbamaa turanitti magaaluma bishooftuu keessatti ayyaanuma irreechaa kanarratti illee mana hidhaatti guuramaa turani amma gara maayikelaawwitti guuramaa jirani. Namoonni hidhaman kun gara maayikelaawwitti guuramuudha kan isin jettan. Duraan naannoo bishooftuutti magaala bishooftuu keessa turani waajjira magaala bishooftuu keessa turani amma ammoo gara maayikelaawwitti guuramanii jiran. Lakkoofsi namoota hidhaman kana agamta. Dhibbaa ole kan guyyaa sana sababuma ayyaana irreechaa kanaatiin wal qabsiifame uffanni aadaa kee kun waa biraa ibsa sirboon sirbatin kun waa biroodha jechuudhaan namoonni hidhaman kun naannoo dhibbaa olii dilbata kanaafi gaafa sanbatti xiqqaa galgala qaqqabaman cufti isaanii jechuudha. Ammallee sababuma kanaatiin wal qabatee abaluu faana wal beektu jechuudhaan amma dargaggoota hedduullee kanneen hafan illee barbaachaa jira. Namoota hidhaman keessaa gammaatti kan hiikame jira? Kan hiikamanii isin jirani garuu baay'een isaanii ni hiikamne. Humni namoota kana hidhe poolisii Oromiyaati moo poolisii federaalaati moo eenyu kan hidhaa kana geggeessaa ture? Tiika mootummaa wayyaanii fi poolisoota federaalaa waliin wal ta'aniiti. Poolisiin Oromiyaas immoo harkachiisaa qaba. Humna tikaa fi humna federaalaatu hidhaa kana geggeessaa ture poolisoonni Oromiyaas harka keessaa qabuudha kan isin jettan? Harkuma keessaa qabu hundi isaanii wal ta'anii sirnuma mootummaa kanaa ta'anii ilmaan Oromoo mana hidhaatti guuraa jiru. Namoonni qabamanii hidhaman kun agammaa mana murtiitti dhiyaachuu dhaba isaanii waan beektan qabdu? Mana murtiittiin dhiyaan miseensota adda bilisummaa Oromooti jedhaniit hidhaatti guuran mana murtiittiin waan dhiyeessaa jiramne. Dhaggeeffattoota keenyaa imannaalee dhiyaatan kana ilaalchisee komishinni poolisii Oromiyaa maal quba qaba? Abbaa deemsa hojiif dhimmoota koominikeeshinii komishina poolisii Oromiyaa komaandar Abbabee Leggasee telefoonaan haasofsiisee akkana jedhan. Gaariidha. Akka tasaa ta'ee yeroo baay'ee anis qaama ayyaana kanarratti nan argamaa ture. Garuu sababa hojiitiin naannoo biraatan jira yeroo ammaa kana. Akkaataa ayyaanni kun itti kabajame miidiyaa adda addaatiinis hordofee jira. Oduu akkasumas dhimma intarneetiidhaan gadi lakkifame hooggantoota sadarkaa adda addaa irraa jiran dhimma kana gaggeessaa kan turanirra haala jiru hubachuudhaaf yaalii godhee jira. Tokko sirna ayyaanicha kanaa ilaalchise komishiniin poolisii Oromiyaa milkaa'ina ayyaana kanaatiif hojii guddaa hojjechaa ture. Uummata keenya sadarkaa adda addaati irratti jiru caasaalee mootummaa sadarkaa adda addaati irratti jiran caasaalee uummataa sadarkaa adda addaati irratti jiran wajjiniin waliin qindaa'ee karoora yeroo dheeraa baase karoora kanammoo yeroodhaa gara yerootti madaalee deemaa ture. Karoorri kunis egaa tokkoffaa poolisiin Oromiyaa. Tokko ayyaanichi kun akka milkaa'u dhuunfadhuma isaatiin fedhii guddaa qaba. Keessattillee hojii nageenyatiif iddoo adda addaatti taa'aa hirmaatu malee kana keessattillee hirmaatadha. Lammaffaa xaanee poolisiin Oromiyaa hundeeffa mormarraa kaasee dhaabbatuma isaatiirraa kaasee nageenya hawaasa keenyaa keessattuu nageenya uummata Oromoo nageenya sabaaf sablammoota naannoo keenya keessa jiraatan mirkaneessuudhaaf. Ayyaanni kun bal'aa fi hawaasni hedduun sadarkaa miliyoonatitti fiiguu danda'an bakkee sanitti hirmaachuu akka danda'u tilmaama keessa galche. Yeroo hawaasni kun bakkee san naqus immoo umurii daa'imaatirraa kaasee amma manguddoo olaanaatitti hawaasni kun nagaan ba'ee nagaan kara manasaa akka deebi'uun hojii hojjetameedha. Nagaa kana oggaa jennu tokkoffaa yakka raawwattootarraa miidhaan adda addaa akka irra hin geenye. Lammaffaa balaan tiraafikaa konkolaataadhaan akka irra hin geenye. Sadaffaa irratti namumti keenya baay'ina irraa ka'ee dhiibbaa tokko walirraan geessisee lubbuu isaatirra qaama isaatirra qabeenya isaatirra miidhaan akka hin geenye hojii guddaatu hojjetame. Iddoo adda addaatitti tatta'insi adda addaa gaggeeffamee jira. Tatta'insi kun kan gaggeeffamuuf namni hundi karaa san deemu yakka raawwata jedhameetii miti. Tarii yakka raawwataan tokko walakkaa sanitti hoo argame miidhaan inni hawaasa kanarra sirna ayyaanaa kanarraan ga'u guddaa ta'uusaa beekame sadarkaa adda addaa magaalaa adda addaatitti iddoon adda addaa. Meeshaan barbaachisne akka meeshaa waraansaa meeshaa dhodhoonsa wanna adda addaa qabatee akka iddoo san hin geenye
halkani guyya sa'aati 24 sa'aati era da fuji da tafsisa wujjacha ture policing kenya ayyana sababe facchu dan ke sattu ayyana recha isa ummata oromo biratti fudatama gudda qabu kana gufacci sudaf wanninni namatti duudaf deen wanninni namatti dararu daf karo fatu injiru tochi nagenya ulantuma era kandigan nagenya wasa kana ambore sudaf deeman keri cherratti imma dufan enyu mamari etife qama tarkafi fudatu dunta in ittigafatu umma seera dirqama seera qaba mirga seera qaba yana kana gufacci sudaf adem sidemme akkanjirre kuni jala murame hubatamu qaba ayyanni dengaddatis milkainan kan tumuremes deggersa awasa kenya wolintasifame wantees adem sakkasitti demme kaninjirre ta usa bekamu qaba da me garana mota hida manje da manittutun ufindura komander abbebe namotu masakatta man kesayyu uffata daddaa uffatan jedhame keessuma diimaaf magariisa kajaano akkasii qabu uffata aadaa namoonni uffatanii alaabaa adda bilisummaa oromoo mul'isaa amma qullaa isaanii hafanitti irraa baasisaa kaan immoo deebisaa turan humnoonni karaatti sakattaa turan ka jedhutu jira. Kun maaliif ta'a? Uffata aadaati yoo jenne uffanni aadaa kun adda bahee beekamuu qaba. Tarii uffanni aadaa guyyaa kanatti akka uffatamus hin beekama. Ulaantummaa seeraa dhimmoonni cabsan. Wanna garagara ta'u danda'a jechaan cabsuu danda'u gochaan cabsuu danda'ama barreeffamaan cabsuu danda'ama dhimmoonni adda addaa jiraachuu danda'a. Poolisiin garuu dhimmoota akkasii kana dhimmoota nageenya booressan sochiiwwan nageenya booressanoo ta'e qabatamaadhaan tarkaaffii fudhachuu daangaa seeraa keessatti wanni isa dhowwu hin jiru. Kana dhugaa dubbachuudhaaf yoo ta'e poolisiin uffata aadaa hawaasa jirurraa baase nama qullaa dhaabee jira kan jedhu gabaasanis ta'e dhimma kamirraa hin arganne fi wanni akkasii hin ta'us. Hin taasifamus kanaaf qabatamaadha mallattoowwan diinaa adda addaa wanni uummata kakaasan nama tokko harkatti argaman yoo ta'e suni to'annaa seeraa jala ooluunsaa wanna hafuu miti akkaataa mirga namoomaa saaxiluun adeemsi akkasii kun kan hin taasifamnee fi nama qullaa dhaabuudhaan uffata addaarraa baasuudhaan wanni raawwatamee akka hin jirretti kan dhugaatamuu qabu. Komaandar Abbabee mallattoolee akkam akkamiitu uffatas yoo ta'e yookaan immoo mallattoo addaa argameen tarkaanfiin gama keessanii gama poolisiitis ta'e humnoota mootummaatiin fudhatame yoo jiraate kan akkam akkamiiti waan gabaasaa qabdan jiraa kanarratti. Dhaggeeffatoota keenya gaaffii kanaaf kabiroodhaaf deebii abbaan deemsa hojiif dhimmoota kominikeeshinii koomishina poolisii oromiyaa komaandar Abbabee Laggasaa kennan sagantaa borii irratti dhiyeessina kanneen armaan olitti nu ibsan maraaf galanni keenya guddaadha. Mata oduu deebiisanitti akka dhaabee mirga lammaa namaatiif dubbatu Amnesty International jedhutti waraanni suudha.